Bishaan noo. Saamata kanaatti jira. Bishaan noo baas. Bishaan. Maal isin bitachuu jirta abdi? La bira akkasii miti. Haa? Maal nyaachuu jirtan ta'a? Dhiisi kan mataa. Abdi maal nyaachuu jirta? Maal nyaachuu jirta? Abdi narraa achi deemu. Otoo bira teessuuf dhibiste nyaadha ta'e adda baya. Abdi gattaa ati Waan sinnaqu. guddaa kana keessa wal Sinnaqu abdi Laara na gaarii haati afaan addaan. Isa kana kana godhi. Adda bani afaan addaan. Si haa nyaatu kana lebeelaa bani afaan addaan. Kimi ana dhagaye. Bani afaan addaan. Hafuura akka isiin hin baafanne haa Godhi. Lubbuun arraa baatu. Laa kan godhi. Abdi sii kan itti nama tarree. Ittiin kenna. Lubbuun arraa Kimi baatu. ata. Kimi. Laa kimi ata. Yaa miskiina gara gara nyaatee wayi. Lubbuun arraa baatu. Biyyoota na yamaa dimaa fi gurbaa kana walimee biyyoota miskiina dhiisa kana. Kimi. Kimi maal taasisa? Abdi ati maaltu si naqe maaltu sitti jiraati? Dhiisi. Namittiin dubbatta caalaa narraa furachuudhaaf yaalii ila san goote. Hin ajjeesin. Gad. Intala kanni. Niin du'a maal? Lubbuun maasirraa baane asitti as kanni. Kaaftee bal'aa kana bobba'e. Obsi gaadawaa siif hin qora. Miti dila miti miilli furmaata nyaadame si didaatin. Miilli furmaata nyaadame si didaati. Akkatti miila kana ajjattuun si laala. Intala kanni maa nyaattaa miti natti kanni. Natti kan lubbuun maaliif sirraan baanee miti asitti. Si haa nyaatu kadalee beelaa wayii. Natti ay daakoo ija baaftee. Awwan isin shubari. Haa qabi nyaadhu sitti ol qabde wayi. Akkasi galakkisi galakkisi galakkisi. Gallakki sin taksi haa nyaatu. Itti kan dhiisi nyaati jee. Lubbuun maa sirraan baane. Haa qabi. Achitti adeemta bineensa taltiin si nyaatti. Harkatti hudduudha harka kanaanis dalagachuu hin dandeenye. Harka jabsee moo harka jabsee harka jabsee dhiisi harka jabsee. Hin dhiisu. Bakka dhiisi taa dhiisi harka jabsee naas hin jibee. Hin fadhama tokko hin Lala naas hin jibee harka jabsee. Miti jabsee mi dhiisi harka jabsee. Ciqilfadhu asitti yoom tumamte isiin. Kimiyaa. Way bata miskiin. Awwan isin jiru keessa naas jibisa qoonqoodhaati waan ta'e qoonqootu namoota gartee gaafa jawaa jedhaa fi wanni ishaa irratti deemanii deemi. Eegaa dhufte isa jechuudha akkasuma maqaan nama sabkuna baakira siin bitaa yaadii. Amma amma afaan kardee gara mana kana dhufe. Duuba qoonqoon ta'ee miti irratti jirtu nati. Gaafa jawaa jedhaa fi gurbaan ishaa irratti deeman sanii uummata sadagaa kan deemtee nama nama Bishaan mana baasee affeelesa. Bishaan siifiin kan qoonqoo isaatiin nyaatte munyaa asitti kan irratti nyaanne Bishaan noo baasee. bishaanii. Qoonqoo isa wajjin nyaanne. Asitti hojii nyaanne guyyaa roggoo deemu deemu. Nyaanne. Eh? Hin nyaanne. Qoonqoo taate yoo miitiin sin jeesi. Bishaan noo. Saamata kanaatti jira. Bishaan noo baasee. Bishaan. Maal isin bitachuu jirta abdi? La bira akkasii miti. Haa? Maal nyaachuu jirtan ta'a? Dhiisi kan mataa. Abdi maal nyaachuu jirta? Maal nyaachuu jirta? Abdi narraa achi deemu. Otoo bira teessuuf dhibiste nyaadha ta'e adda baya. Abdi gattaa ati Waan sinnaqu. guddaa kana keessa wal deemu. Sinnaqu abdi haati afaan addaan. Isa kana kana godhi. Adda bani afaan addaan. Si haa nyaatu kadalee beelaa bani afaan addaan. Kimi ana dhagaye. Bani afaan addaan. Hafuura akka isiin hin baafanne haa Lubbuun arraa baatu. Laa kan godhi. Abdi sii kan itti nama tarree. Ittiin kenna. Lubbuun Kimi arraa ata. baatu. Kimi. Laa kimi ata. Yaa miskiina gara gara nyaatee wayi. Lubbuun arraa baatu. Biyyoota na yamaa dimaa fi gurbaa kana walimee biyyoota miskiina dhiisa kana. Kimiyaa. Kimiyaa maal taasisa? Abdi ati maaltu si naqe maaltu sitti jiraati? Dhiisi. Namittiin dubbatta caalaa narraa furachuudhaaf yaalii ila san goote. Hin ajjeesin. Gad. Kimiyaa. Dhiirti hudduma kanaaf jaalattii miti dhalaa. Intal. Viidiyoon tun eessa dhayti? Maaliif dhiirti dhalaa barbaaddi hudduu tanaa barbaaddi hudduu tana guutuu si nyaadheetiin ilkeedhaan si carqeessuu jiraadda. Taan miilaa miilaatu qeensa kana irraa muramee miti taan haaduu qeensa kana. Ati mi hudduu cufaan si carqeessuu jiraadda bakka kana gadi hin teessu tana tamaam. Kimiyaa. Akkam takka nama dhukkubdi Kimiyaa kasi beeki laal. Kimiyaa. Hangam takka nama dhukkubdi. Kimiyaa dhagee. Hangam takka nama dhukkubdi kasi beeki laal. Gubadhu hanga garaan na gubate takka. Viidiyoon akkanatti si nyaadhee si beeleessee si azzabe tana eenyuuf hin gadhiisa namicha ati niin jaaladha jettu sani. Viidiyoon tun ta caalaati. Atis muqaffal. Jawaadee viidiyoon tun caalaa bira siidha itti caalaaf hin arguu deema. Akka inni si arku. Arra iyyee shaararra deemee siin barbaada jeetiin fi dullattiin laangaree san deemu jiranii miti. Duuba ammaa ati godaansa irra keessa isiin tun amma isii kana godhee ittiin moo duratti hin qabaa ittiin amma isiin ogummaan uummata argite. Amma moo anaa godhe. Anaan nyaachu jira isii. Qoonqoo sanaa beeleessu jira akka biraa laata abdi. Abru maal taate? Ati isa nurraan amma adaba hin godhanne jechuudha. Sii tajaajiltamaa jaalattu. Hin godhanne haa adaba tanaan dhiira barbaada deemtii miti. Intaa juwaadee feeta macaala feeta. Tanaaf juwaadeen amma daqiiqaa muraasa booda juwaadeen asii dhaabbata. Tanaaf Haqan himne isin dhageessa. Amma dura caale ara jawaadee. ee muhum. Muhum dalagaa godhe isiin amma jaalattee Namni goone asitti tana. taphatu hin jirtuuti. Yoo afaan nama Jaalattee hin goone tana. Afaan dabartu ni barbaadda. Sirriitti dubbii ajaa'iba himi. Dubbii gartee waan sirreessa dubbii dhugaadhaa himi. Duraan caala jettu Dureen caalaadha amma juwaadha. dubbatu isin. Dhaga'ame. Eh? Aywa ciqilfadhaa walitti hodhaadha. Ciqilfadhaa rahaa godhaa. Rahaa godhaa yalla. Yaa godha. Rahaan xiqqoon qabdu. Ati achi deemi ilaala intala teenya. Wallaala. Mee sana kana ilaala. Ma. As na jirta? Eh. Akka jallaal balay balaan nagabbay jallaal. Rabbii ija hamtuu isinirra haa qabu walumaanuu. Itti godhi itti godhi moo? Itti godhi. Ija hamtuu rabbi isinirra haa qabu. Itti Ija godhi, furmaatee isa, isa, isa. dhabama. Ija Hoogganaa. caalaa dhabama. Gattaa du'aa godhi. Hoogganaa kana bara du'aa hin godhu jira bari yaa. Gattaa du'aa Wallahi akkuma itti godhu yaa. Mabruuk mabruuk mabruuk. Iji furmaatee dhabama. Iji caalaa dhabama. Hundi sii dhabama laa wanni karaarra dhaabbatu. Eh?